أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Suuraan kun suuraa Baqaraati. Suuraa Baqaraa darsii 22ffaati jechuudha. الذين آتيناهم الكتاب يهودا نصارى دكتوراتي إنجيل كننيف يعرفونه محمد كان بيكني كما يعرفون أبناءهم بكم ساك ilmaan isaanii keenyaa beekanitti. Abdallah bin Salaam dur Yahudaadhaan jee duuba maal jedhee? لمعرفتي لمحمد أشد من معرفتي لولدي جee beekumsan Muhammad ni nabiyyiidhaa beeku irra jabaadha beekumsan ilmaan koo kootii beekuttii je. Maaliif yoon jedhe je, yoo ilmoo haati dhuftiddee narran nayxee keessinaan jette maalittin beekaa je. Muhammad immoo kitaaba dabre keessattin beekaa je duuba Toraatiin keessatti duuba. وإن فريقا منهم garii Yahudaa irraa ta'e ليكتمون الحق namallee dhugaa jiru ni dhoysanii sifa Muhammad. Duuba ليكتمون الحق jennaan dhugaa jiru ni dhoysanii وهم يعلمون dhoksuu jirraa beekaa. Sifti Nabi Muhammad Tooraatiin keessa ni jira. Maal jedhee jira? Jiddu jireessa dhaabbataati, diimaa bifaati, heeluu rifeensaati, kukkuullee ijaati jedhee jira. Isaan immoo jijjiiranii maal jedhanii? Qiciicaa rifeensaati, culaan culunqee ijaati, gurraacha bifaati, dheeraa dhaabbataati jedhanii Dajjaalitti fakkeessanii jechuudha. Kanaaf ni jijjiiranii. الحق wannaan quraanni من ربك rabbii keetirraayi فلا تكونن من الممترين warra shakkurraa hin ta'inii jedhuba warra shakkurraa hin ta'in. ولكل jechuun kulli uummata dabreetiifu وجهة qiblaadhaa jira. هو kulliin sanuu موليها kasiitti fuula garagalchuu jennaan nu balal. Kanaaf Yahudaan yoo Baytal Maqdisitti garagalte, Nasaraan immoo aduutti garagalti jechuudha. فاستبقوا الخيرات jennaan khayrii wal dorgomaadha. Khayrii wal saama. أينما تكونوا bakkuma jirtanitti khayrii wal saama. يأت بكم الله جميعا hunda keessanuu Rabbiin dirree qiyaamaa ni fidaa. إن الله رب العالمين على كل شيء قدير. Waa hunda irrattuu danda'aadha Rabbiin. Hundaa'u dirree qiyaamaa ni fidaa. Akkuma kanatti nafu jechuudha duuba. ومن حيث خرجت bakkuma baatettuu bahi yaa Nabi Muhammad himaltuu. فول وجهك jennaan ammallee fuula kee garagalchi. شطر المسجد الحرام jaa masjida kabajamaadha. وإنه للحق haaya وإنه jennaan ammallee gaa Ka'abaan kun للحق من ربك garagalkaan kun jechuudha duuba. للحق من ربك jennaan dhugaa rabbii kee irraa tahee in shakkin. وما الله رب العالمين hin taane بغافل dagataa hin taane عما تعملون waan isin hojjettan xiqqoo fi guddoo. Tole ومن حيث خرجت bakkuma baatettuu bahii himaltuu bakkuma himaltuuftittuu himaltaawi. فول وجهك jennaan fuula kee garagalchi. شطر المسجد الحرام jaa masjida kabajamaadha. وحيثما كنتم bakkuma taatanittuu tahaati. Yaa ummata Makka malee jiru baanaa bar. فولوا وجوهكم jennaan fuula keessan garagalcha. شطره jennaan ji'a masjida kabajamaadha. Maaliif Rabbiin akkana jedhe jennaan لئلا يكون للناس akka biyyaaf hin taaneef ji'a bar. Akka hin taaneef ji'a Yahudaa kanaaf moromaan ilaala. حجة jennaan moromaan. Haaya maal jedhan duuba? Karaa Nabi Muhammad mataati fuula irraa garagalchanii jedhanii akka hin muggunneef jechuudha duuba. إلا الذين ظلموا jechuun ammallee منهم garii Yahudaa irraa taate kan kufriin lubbuu sii zallamtee miite malee san moromaa kan Rabbiin hafuu siin barbaanne. فلا تخشوهم jennaan isaan hin sodaatinaa. واخشوني anuma sodaadha. ولأتم نعمتي عليكم akka ni'imaa tiyya isin irra guuttadhuufin isin garagalche ya Rabbiin. ولعلكم تهتدون akka qaceeltaniif laal. Qiblaa kanaan akka qaceeltaniifan isin garagalchee jedha duuba. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم. تفسير كان سرت من الجفدا. كما أرسلنا فيكم جتون تفسير سادا نعمة إسن زبوتني أكا بوتتشو كينيا إسن كيستي إرقا محمد إسن ذاتي إرقودان لال نعمة إسن زبوتني أكا بوتتشو كينيا إرقو كينيان إرقا إسن ذاتي إسن كيست محمدين يتلو عليكم جنان كان إسن ذكره آياتنا آياتو قرآن كينيا ويزكيكم كيسن كل يا بليسو شركي بدعا كفيرا ويعلمكم الكتاب كان قرآن اسم برسيسو والحكمة حديثا لي ويعلمكم كان اسم برسيسو ما لم تكونوا تعلمون وان اسم درم بينك هندا كاسم برسيسو لال فاذكروني اجرم اللي عربان اسنا دبدا قلبين اسنا ياددا أذكركم ثوابا غلطانين سياددا واشكروا لي غلطنا غلطا ولا تكفرون حقا دربنا يا ربين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. يا وركيسا قبان تولي استعينوا يتلوان سندب الرقر بربادا بالصبر ينانا من لأبسا صلاة. إن الله رب العالمين مع الصابرين والرؤبس والجنجرا معية خاصة جرين قبادا معية خاصة أمو معية عامة هندما والجنجرة معية خاصة بتأييده ونصره وبكل شيء لا بذاته وأما بذاته فهو فوق عرشه بائنا من خلقه. رب جبيسون والجنجرة تمسان والجنجرة أمو قامان أمو أرشي قباجرة قامان أرشي قباجرة يجدوبا. kanaaf daawwattoota keenyaa subscribe godhaa like illee comment illee tuqadhaa isiniin jenna. Kun darsii 22ffaadha. 23ffaatiin walitti deebina. Assalaamu alaikum.